Akkam jirtu maatiiwwan Taaddee Tuubii kan biyya keessaa fi biyya alaa teessanii hordoftanii barnoota keenya yeroo darbe keessatti waa'ee jechoota sagalee gabaabaa waliin barannee turree maarree har'ammoo kan waliin barannu jechoota sagalee dheeraa qaban kan waliin barannu ta'a mata duree lammaffaa jechuudha. Namni tokko immoo jalqaba maalirraa kaanerraa qubeerraatii amma keeyataatidha kaayyoon Taaddee Tuubii kan inni barnoota afaan Oromoo barsiisu. Maarree gara keeyataa utuu hin naqin namni tokko wantoota meeqa baruu qaba jechoota sagalee gabaabaa, sagalee dheeraa, sagalee jabaa, sagalee rabutaa, sagalee qubee dachaadhaan ijaaramanii fi sagalee hudhaa qaban kan erga barsiisee booda gara keeyataatti kan imalu ta'a. Mata dureen keenya har'aa inni lammaffaan jechoota sagalee dheeraa qaban jedha. Mata dureema yeroo darbee wajjin wal fakkaata garuu sagalee keenya gaafa dheeressinee dubbisnuu fi garaagarummaan sagalee gabaabaa fi sagalee dheeraa sagalee keenya gaafa dheeressinuu fi gaafa gabaabsinudha jechuudha. Har'a gaa akkuma sana ta'e har'ammoo jechoota sagalee dheeraa qaban kan waliin barannu ta'a. Ayyaatumaan nu hordofaa isiniin jenna. Mata durichi maal jedhaa? Himadha lamma kuni jechoota sagalee dheeraa qaban jedha. Himadha kun jechuudha. Kanaafi gajallaatti gaafa dabarruu kun maal jedhaa? Laa inni ittaansu immoo faa. Sagaleewwan kana gaafa walitti fidnu jecha maal jedhu arganna? Laafaa. Maal jedhaa? Laafaa. Ittaansee laa. Ittaansee gaa. Gaafa sagaleewwan kana walitti fidnu jecha maal jedhu arganna? Laagaa. Laagaa. Ittaansee aa. Ittaansee naa. Sagalee kana gaafa walitti fidnu maal jenna? Aanaa. Aanaa. Ittaansee haa. Raa. Walitti maal jedhaa? Haaraa. Haaraa. Maa. Tii. Walitti maal jedhaa? Maatii. Maatii. Moo. Moo. Tii. Gaafa walitti fidnu mootii. Mootii. Maallaa sagalee dheeraa fi sagaleen dheeraa maalirraatii hundaa'a? Sagalee gabaabaa yeroo darbe akkuma dubbisne maal jennee turre? Qubeef qubeen maal ta'u jennee sagalee ta'uu jenne. Sagaleef sagaleen immoo maal ta'uu jenne? Jecha ta'uu jenne. Kanaafi sagalee kana walitti fidneetu jecha uumne jechuudha. Kuni maala jecha sagalee dheeraa qaban jechuudha. Al tokko isiniin dubbisaa. Laafaa. Laagaa. Aanaa. Haaraa. Maatii. Mootii. Baay'ee gaariidha. Ittuma fufee jira. Ammas maal jedha mata dureen guraa irra keessatti barraa'ee jiru kuni jechoota sagalee dheeraa qaban. Gaafa sagalee kana lamaan walitti fidnu gaan maal jedhaa? Aa. Taansee daa. Aadaa. Aadaa. Raa. Fuu. Walitti maal jedhaa? Raafuu. Raafuu. Baa. Baa. Coo. Gaafa walitti fidnu baacoo. Baacoo. Gaa. Rii. Walitti maal jedhaa? Gaarii. Gaarii. Aa. Rii. Walitti maal jedhaa? Aarii. Aarii. Baa. Suu. Walitti gaafa fidnu baasuu. Baasuu. Baa. Duu. Walitti maal jedhaa? Baaduu. Sagalee dheeraawwan kana gaafa walitti fidnu jecha sagalee dheeraa argannaa jechuudha. Al tokko isiniin dubbisaa. Aadaa.
raafuu, baacoo, gaarii, aarii, baasuu, baaduu. Baay'ee gaariidha. Baay'ee kan namatti toludha. Ammas ittuma fufee jira barumsi keenya. Mata dureen kun maal jedha ree? Jechoota sagalee dheeraa qaban. Baa, sii, maal jedha walitti? Baasii, baasii. Lee, walitti maal jedha? Eelee, eelee. Gaa, lee, walitti maal jedha? Gaalee, gaalee. Faa, ruu, walitti maal jedha? Faaruu, faaruu. Jaa, maa, jaamaa, jaamaa. Aduu, walitti maal jedha? Aduu, aduu. Baay'ee gaariidha. Waan tokko isiniin dubbisaa. Baasii, eelee, gaalee, faaruu, jaamaa, aduu jedha. Baay'ee gaariidha. Maaliifi sagalee fi sagalee gaafa walitti finnu maalidha? Jecha sagalee dheeraa walitti finnaa jechuudha. Akkuma yeroo jecha sagalee gabaabaa waliin barannedha. Kanaafi akkasitiin barannaa, akkasitti sagaloomsinaa jechuudha. Baay'ee gaariidha. Barnoonni keenya har'aa jechoota sagalee dheeraa qaban kan jedhu waliin barannee turre. Kanarraati akka barumsa guddaa argattanii abdii guddaa qabna. Maarree isinirraa immoo kan eegamu hiriyoottan keessan maatii Taaddee Tuubii akka ta'anii fi sheer gochuudhaanii akka maatii keenya ta'anii kabajaan isin gaafannaa. Gargaarsi keessanillee nuuf gaariidha. Sababni isaa barnoota kana gara keeyyataatti waan guddisaa jirruufillee nuufillee aamilee nuuf ta'a. Isiniif immoo barumsa isiniif ta'a. Hiriyoottan keessaniif sheer gootanii akka qaqqabsiistan kabajaan isin gaafannaa. Barnoonni keenya har'aa kan kana fakkaatu ture. Akka barumsa guddaa irraa barattan abdii guddaa qabna. Namoonni barachuuf fedha qabdan immoo bilbila asii gadi irratti argamuun nu quunnamuu dandeessu. Barumsi keenya asuma irratti kan dhaabnu ta'a. Waan dhaggeeffataniif guddaa galatoomaa isiniin jenna.